mootii biyyaa irratti balaa geessisan gamaggamneerra. Balaa kana bakka lamatti kan qoonne yoo ta'u jedhan obbo Taayyeen tokkoffaan kan alaa sadarkaa biyyattis ta'e kan bulchiisa naannootti nagaan akka hin argamne tokkummaa lammiiwwanii akka hin jabaanne lallabuu fi hojiin kan mul'atan rakkoo hedduu ture jedhan. Rakkoo sana adda durummaan hoogganaa ka turan gam tokkoon TPLF yookaan adda bilisummaa uummata Tigraay gama kaaniin Onag Shanee ka jedhaman ta'uu ka dubbatan obbo Taayyeen deemsa deemokiraasii fi badhaadhinaa jalqabneef rakkoo guddaa turan jedhaniiru. Rakkoo keessoo keenyaa jechuudhaan kan gumiin kun gamaagame obbo Taayyeen kaasanii gam tokkoon ilaalchaanis ta'ee hojiin paartii badhaadhinaa caalaa humnootii faallaa paartichaa waliin hariiroo fi hirmaannaa kan qaban gandaa qabee hanga caasaa sadarkaa olii kan paartichaatti gamaaggamuun hannaa fi malaammaltummaan sadarkaa adda addaatti akka babal'atu ka godhan akkasumas itti gaafatama hojii itti kenname seeraan kan hin hojjanne tajaajila hawaasaaf kennamu bifa qindoomina qabuun akka hin taane gochuun iyyannoon hawaasaa yeroo gara yerootti heddummaataa fi hammaataa akka deemu ka godhan ga'umsa yookaan fedhii akkasumas gara kutannoo kanneen hin qabne akka jiran ibsan. Murtiileen darban ka biroonis akka jiru kan ibsan obbo Taayyeen olaantummaa seeraa eegsisuuf namoota addatu hin baasiin seeraan alasa ta'e mararratti kan raawwatamuuf jiru ta'uu ibsan jechuudhaan Mallas Kaachoo Finfinneerraa gabaaseera. Walaayittaan naannoon of ijaaruuf gaaffii dhiyeessite taansuudhaan mootummaan aangawoota godinaa sanaa mara to'annaa jala oolchee jira. Aangawaa gameessi naannoo uummattoota kibbaa sabaa himaa naannoof akka himanitti hoogganni walaayittaa dhoksaadhaan TPLF fi adda bilisummaa Oromoo waliin marii geggeessuu jechuudhaan himate. Godinaan sun yeroo ammaa humnoota ittisa biyyaan eegamaa jira jechuun Yoonaattaan Zabdiyoos gabaaseera. Mootummaan naannoo Somaalee torban darbe keessa sababa balaa lolaan uummata 49,000 kanneen naannoo Affaar keessaa buqqa'aniif deeggarsa gochuu beeksiseera. Naannolee kabiroo dursuudhaan naannoo Affaariif deeggarsa kan godhe mootummaa naannoo Somaalee ta'uu itti aantuun itti gaafatamtuun waajjira koominikeeshinii naannoo sana Aadde Hiboo Ahmed dubbataniiru. Deeggarsi kun hariiroo uummataa cimsa jedhanii kan amanan ta'ullee dubbatan. Naannoon Affaariif Somaalee hanga yeroo dhiyootti walitti bu'iinsa naannoo daangaa irratti uumamuun irra deddeebi'ee maqaan isaanii tuqamaa kan ture yoo ta'u kunis gocha farreen nageenyaatii jedhan Aadde Hiboon balaan lolaa kun dhaqqabuusaa dura naannoon lamaan gufuulee gidduu isaanii buqqisanii gara tokkummaa walta'iinsaatti dhufuuf adeemsi jalqabamee jiraachuullee Aadde Hiboo Ahmed ibsanii jiran. Hojjettoonni gargaarsaa Faransaay 6 kanneen dhaaba ACTED jedhamu keessa hojjetan shofeera isaanii dabalatee kaleessa namoota qawwee hidhatanii mootorsaayikiliidhaan Niijar kibba gama dhiyaa keessa sosso'aa jiraniin ajjeefamuu aangawoonni beeksisaniiru. Hojjettoonni 6 garee gargaarsa sadarkaa addunyaaf kan hojjetan ta'uu ministeerri ittisaa Niijar Isaawofuu Kataambee Rooyitersiif ibsaniiru. Aangawoonni duraan namoonni kun tuuristootaa jedhanii turan. Kanneen Niijar keessatti ajjeefaman 8 keessaa irra hedduun hojjettoota dhaaba ACTED jedhamu ta'uu abukaatoon dhaaba bu'aaf hin hojjenne Joosef Brehaam ibsaniiru. Haleellaa sanaaf battala itti gaafatama kan fudhatin jiru. Pireezidaantiin Faransaay Imaanuweel Maakroon haleellaa lubbuu galaafate kan hojjettoota gargaarsa namoomaa irratti raawwatame ibsa kaleessa kennaniin balaaleffataniiru. Maakroon gita isaanii kan Niijar Mahamaduu Isaawofuu waliin kaleessa mari'achuudhaan gareelee shororkeessotaa naannoo Saahil keessa maadheffatanitti duuluuf cichaan hojjechuu kan itti fufan ta'uu dubbatan. Pireezidaantichi maatiiwwan miidhaan irra ga'eef gaddatti dhaga'ame ibsuudhaan deeggarsallee kan godhan ta'uu ibsaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Yuunaayitid Isteetsi keessaa lakkoofsa namoota vaayirasii koronaan qabamanii miliyoona 5 guutee innaa jiru kanatti dandammachiisa dinagdee kan vaayirasii koronaaf seerri ba'e mana maree bakka bu'ootaaf dhiyaate danqamuun pireezidaanti Doonaald Tiraamp ajaja sadarkaa olaanaa akka mallatteessan taasise gabaasaa Eeshaa Saarii soraa dhiyeessa. Pireezidaanti Tiraamp nama Ameerikaatti vaayirasii koronaatiif jedhee hojii dhabeefi mala jireenya naannolee Ameerikaallee jajjabeessuufi sanbata lamaan dabran kan hajaj baase. I'm taking action to provide an additional or an extra $400 per week in expanded benefits. $400, okay? Akka torbaanitti $400 argatan tolchuu jira. Hayyee tunini balchooma.
Taatu lammallee uummata keenya qorqorachuu malle. Tuni balleessa Chaayinaa malee balleessa teennaa miti. Horii kana keessa naannoleen ammoo harka 25 baafatanii jedhe. Paartiin Demokiraat ammoo akkuma armaan dura kenna baankaani nama hojii dhabee torbaanitti $600 kennuuf malanii jedhanii falmuu jiran. Yoo akkam xiqqaate namni miliyoon 18 hojii hin qabne kun torbaanitti $600 argachuu malee jedhan. $600 kun iyyuu akka paartii Demokiraatitti omaayyuu namaan ba'u. Chuck Schumer seneetii Ameerikaatti itti gaafatamaa paartii Demokiraati. The president's executive orders described in one word could be paltry in 3 words. Hajaji President Trump baas kunini maan yooyyuu naan jettan afaan gabaabooni ilnam sobu. Waan ooma namaan baan waan muyoo tokko nam duru buusu. Ufuma mul'isuun inni itti jiru kunilleen waan tokkollee hin baatu jedhe. Seerii duraan jiru bara rakkoo akkana kanatti yoo namni hojii dhabeetiin kira manaallee baafachuu dadhabe seeraan nama dhowwa mana baasuu hin danda'a warri namaa kireessa. Bulchiinsi Trump ammoo paartii lamaanitti Demokiraatii fi Rippaabilikaanitti akka nama hojii dhabe qarqaaruu danda'an irratti waliigaluu dadhabee agasitti torbaaniin akka namni 400 argata ajajnee jedhe. Warri seeraa agii tokko ammoo Pireezidaanti Tiraamp hajaja kanaa iyyuu baasuu danda'a jedheetiin shakkii jira. Dubbiin tun mana murtiitu nam geessuun ooltu jedha. Seera Ameerikaatti horii ba'u Koongireesii Ameerikaatti ajaja. Itti guddaan maallaqa Ameerikaa Steven Mnuchin immoo Tiraamp haruma seeraatiin abbootii seeraallee itti qixeeffateetiin hajaja kan baase jedha. Hagayya 10 bara 2020 milishoonni Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo keessaa gandeen biyyattii gama bahaa weeraruudhaan namoota 16 galaafachuu isaanii waraanni biyyattii beeksisee jira. Walitti bu'iinsi gosoota yakka farra namoomaa dhaqqabsiisuu malaa jechuudhaan tokkummaan mootummootaa akeekkachiiseera. Nama miidiyaa beekamaa Hong Kongiif leellisaa Dimookiraasii ka ta'an Jimmy Lai seera nageenya biyyoolessaa Chaayinaan qophaa'e kabajuu dhaban jechuudhaan namoota 7 waliin hidhamanii jiru. Gaazexaan sun akka jedhetti namoonni hidhaman kan umriin 39 hanga 72tti jiran yoo ta'u eenyummaa isaanii garuu hin ibsine. Lai erga hidhamanii sa'a tokko booda poolisiin 100 ta'an waajjira haadhoo kaampanii Next Digital jedhamu weeraran. Gaazexaan kun weerara kana ennaa poolisoonni kutaa oduu itti qopheessan guutanii galmee oduu gabaastotaa sakatta'an marsariitii irratti kallattiin tamsaasee jira. Gaazexaan kun akka gabaasetti Laayin ennaa weerara kana harki isaanii boodatti hidhamee kutaa oduu itti qopheessanitti geeffaman. Laayin nama beekamaa erga seerri kun hojiirra oolee baatee adoolessaa qabee irratti fuulleffatamaa ture. Akka seera sanaatti eenyuyyuu kan Hong Kong keessaa shororkeessummaa addaan fottoquu humnoota alaa waliin ta'uudhaan aangoo mootummaa irratti yoo fincile yookaan shire itti murtoofnaan hidhaa umurii guutuun adabamaa jedha. Laayin duruu ilaalcha isaanii kaleellistummaa Dimookiraasiif jecha seeraan gaafatamuuf jiru. Sababa ittaanaa Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Maayik Peensiif ministeera dhimma alaa Maayik Poompeyoo waliin baatee adoolessa keessa Waashingtan keessatti wal arganiif rakkoo siyaasaa Hong Kong mari'ataniif jecha Beijing akkaan irratti fuulleffattee jirti. Ministiriin dhimma alaa Chaayinaa marii sana akka giddu seeninsa humnootii alaatti fudhatee jira. Aangoonni filannoo Beelaaruus Pireezidaantii abbaa irree kan yeroo dheeraa biyyattii filannoo dilbata kaleessaa injifachuu isaanii labsan. Komishinni filannoo waaltaa biyyattii har'a akka jedhetti sagaleen martinuu erga lakkaa'amee booda Aleksaandar Lukaashenkoo sagalee 180-3 kaadhimamtuun garee mormituu ijoon Sivaatlaanaa Tsikhaanawuskaayaa immoo sagalee 109-9 argatan jedhee jira. Gama biraatiin gareeleen mirga namaaf falman filannoo dilbataa booda namni tokko yoo ajjeefamu kanneen biroon hedduun sababaa poolisiin mormitoota haleelaniin madaa'uu beeksisan. Deeggartoonni mormitootaa kanneen bahiin filannoo waldha'e jedhanii amanan har'a hiriira mormii kabiroo Minisk keessatti geggeessuuf karoorsaniiru. Tsikhaanawuskaayaa waajjira guddoo dhaaba isaaniitti haasaa dhageessisaniin bahii filannoo sanaaf beekannaan kennuu jedhan. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Afaan Oromoo caqasuu jirtan. Jawaar Mohammedii Forris waliin hidhame arra mana murtiitiin dhufan. Mana murtii kanatti abbaan seeraa dubbiteen ilaaluu jiru karaa qajeelaan nu ilaaluutti hin jiru jedhaniitiin akka abbaan seeraa haaraa jijjiiraniif gaafatan. Tsahaay Daamtooti nu erge. Obbo Jawaar Mohammed dabalatee namoonni 14 galmee isaanii irratti waamaman har'a hagayya 4 bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mana murtiitti dhiyaataniiru. Beellama har'aatiinis abbaan alangee qorannoo jalqabaa irratti ragaa dhageessuuf beellamee ture shakkamtoota kanarratti jedhan abukaatoo fi gorsaan seeraa namoota kanneenii obbo Tulii Baayisaa. Beellamni kan beellamamee fi ragaa abbaa alangaa nama 15 qorannaa duraa irratti dhaga'uudhaaf ture. Nama 15 keessaa namni 10 dhaddacha ifaatti akka rageessan namni 5 ammoo eenyummaan isaanii otoo hin himamiin gorroo duubatti yookaan haala shakkamtoonni fi abukaatonni hin beekneen duuba ta'anii akka isaan rageessaniif beellamamee ture.
Guruma kanaan shakkamtoonni obbo Jawaar Mohammed faa namoonni 14 fi abukaatonni isaanii namoonni 11 addatti argamanii turanii. Haa ta'u malee otoo gara jecha ragaa fuudhutti hin seeniin shakkamtoonni kun iyyannaa qabna jedhanii iyyannaa arra barreeffame kan fuula torba qabu mana murtiitti dhiyeeffatanii jiru. Iyyannaan sunis kan jedhu abbaan seeraa dhaddacha kana gaggeessaa jiran dhimma kanarratti bilisa ta'anii ilaalaan jiranii gartummaa qabataniiti galmee keenya ilaalaa jiru waan ta'eef galmee keenya irraa ka'anii abbaan seeraa biraatiin akka bakka nu buufaman jedhanii gaafatanii jiru. Gorsaan seeraa fi abukaatoon obbo Jawaariif namoota galmee tokkorra isaan waliin jiranii akka ibsanitti shakkamtoonni kunneen dhimmoonni ijoo isaan iyyannoo isaanii keessatti tarreessan akkas jechuudhaan ibsaniiru. Innis maal inni abbaan seeraa kun gaafa duraa obbo Jawaar Mohammed dhaddachatti gaafa dhiyaatan abbaan seeraa kun bifa baga sin argadhee baga naa dhufte haala jedhuun kolfa qoosaa fakkaatu natti kolfaniiru kan jedhudha. Inni biraan ammoo yeroo baay'ee mirga dhaga'amuu shakkamtoota ni daangessu. Sirriitti shakkamtoota kana yaada keenya hin fuudhanii yaada abukaatota keenyaas hin ficcisiisanii hin dhaggeeffatanii gareeduma tokko qofa dhaga'anii ajaja kennu kan jedhudha. Inni biraan ammoo yaadaa fi falmii shakkamtoonni dhiyeessan fi kan qorattoonni dhiyeessan yeroo ilaalaa turanitti dhaddacha addaan kutanii namoota nuti hin beekne wajjin mari'ataniiti deebi'anii ajaja kennu. Ajajni kun ammoo yeroo hundumaa kan shakkamtoota miidhuudha kan jedhudha. Inni garbiraan yeroo qorannoo duraa kana abbaan alangaa iyyannaa dhiyeeffatu asirratti mormii baay'ee ka'aa ture. Mormii baay'ee kaasuudhaaf turan shakkamtoonni fi abukaatonni isaanii. Isa kanarratti abbaan seeraa shakkamtoonni kun akka yaada isaanii ibsatan hin dhageenye yookaan carraa nuuf hin kennine yaaduma abbaa alangaa qofa dhagayeeti dhaddacha cufaatiin akka ilaalamu kan jedhudha. Inni kun immoo wal falmuutiin nurra ture. Isa kanatti dhuguma barbaachisaadha moo miti ulaagaan seeraan taa'e guutameera moo hin guutamne kan jedhurratti abbaan seeraa kun nu dhaga'uu qabu ture. Nun dhageenye kanaafiyyuu galmee keenya ilaaluun qabanii kan jedhudha yaada isaan dhiyeessanii gabaabumatti. Gama abbaa alangeetiin adeemsa tures ibsuudhaan obbo Tuliin abbaan seeraas dhaddacha har'aa irratti murtee isaan dabarsan akkas jechuudhaan dubbatanii jiru. Abbaan alangaa ragoonni dhiyaachuu qofa ibsee ragaan meeqa akka dhiyaate addan baanee otoo kun addan ba'iin shakkamtoonni iyyannaa isaanii dhiyeessanii abbaan alangaa asirratti yaada kennuu hin danda'anii maaliif kan iyyannaa irratti dhiyaate abbaa seeraa galmee sana qabatanii jiran waan ta'eef abbaan seeraa kun bilisaan ilaalaa hin jiran waan ta'eef galmee keenyarraa ka'uudha shakkamtoonni kan jedhanii. Kanaafuu abbaan alangaa asirratti deebiin kennine abbaa seeraatti ilaalee ajaja kenne jechuudha. Abbaan seeraa dhaddacha kana gaggeessaa jiran dhimma kanarratti galmee kana qabatanii jiran. Iyyannaa kana erga ilaalanii booda iyyannaan asirratti dhiyaate kun narratti dhiyaate kun sirrii miti fudhatama hin qabu. Kanaafiyyuu galmee kana ofuma kootiin ilaalaa jedhanii ajaja erga kennanii booda ajaja isaanii kan ammoo abbaan seeraa ilaalee abbaan seeraa biraa jechuudha. Galmee kanarraa abbaan seeraa kun ka'uu qaba moo ka'uu hin qaban kan jedhu abbaan seeraa murtii hanga kennanitti yeroodhaaf galmee cufanii shakkamtoonni bakkuma amma jiran akka turan ajaja kennanii galmeen oolmaan irraa kanaan xumurame jechuudha. Dhaddacha har'aatiin abbaan alangee shakkamtoota irratti qorannoo duraa irratti ragaa dhageessuudhaaf ture hin milkoofne jechuudhaanis obbo Tulii Baayisaa abukaatoo fi gorsaan seeraa obbo Jawaariif namoota galmee tokkorra isaan waliin jiranii raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Dhaggeeffattoota keenya raadiyoon sagalee Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo hagayyee 17 bara 2020 yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti hagayyee 11 bara 2012 irraa jalqabee raadiyoo Ahaduu FM 94 qabxii 3 irratti yeroo mara galgala akka sa'a biyyattii sa'aatii 4 irratti katamsaasu ta'uus hin beeksifna. Raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Wallagga ba'aa aanaalee akka giddaa ayyaana fa'aa keessatti vaayirasiin koronaa akka malee dabaluutu waan jiruuf ammaa fi karaa akka makiinaa yaa'ee namni walitti hin daandine tolchuuf dhoowwanitti jira. Akka bulchootii hojii tan to'atan keessa obbo Asmaraa Ijaaraa jedhetti ummati dhibu kan akka dansaa ofirraa eeguu qaba. Naakor Malkaatti erge. Sababa vaayirasiin koronaa akka godina Wallaggaa ba'aatti aanolee kallattii giddaa ayyaanaa irratti argaman keessatti babal'achaa jiruuf geejjibni tajaajila deddeebisa uummataa guyyoota muraasaaf dhorkamee turuu dubbata. Jiraataan aanaa kiiramuu maqaan isaa akka caqafamu hin barbaanne yaada qabus akka kanatti kan dubbatu. Torbee lama dura
hojjetaa baankii tokko keessatti ramurra kaleessa immoo ammatti muddaa daldalaa tokko keessatti abbaa manaa geessu malee haadha manaa hin geessu. Tu koronaa ta'ee akka seera koronaatti maatiin illee kwarantaayinii galuu qabaa yookaan wal faana deemuu qabaa. Maatiitu hindaaleenya abbaa manaa irraa geessuun suni nuuf hin galle burjaajiin irratti uumaa jira. Burjaajii siyaasaa wajjin wal qabatu akkaataa akkanaatti kan namni uumaa jiru. Daandiin immoo yeroo isaan dhimma koronaa kana kaasanii namoota fuudhanii deemanii fi yeroo karaan cufamu sun wal fakkaata ture. Yeroon isaan walirra ooleetu namni sana deemee gara burjaajii koronaa kanatti deemee sochii sana dhiisee jechuudha. Isa godhu sana waan raawwatu sana. Amma makiinaan gidda keessan goruu geendoo ejeree kan jedhamtu karaan jira inni deemu jechirra deeme malee giddarraan konkolaataa. Maaliif giddaarraan konkolaataan hin jiru? Koronaatti jira jedhamee sababiin gara nama 10 fuudhanii deemaniif namni koronaa sana baqatee jira oolmaa gara. Bulchaan bulchiinsa godina Wallaggaa Bahaa fi walitti qabaan koree taaks foorsii ittisa weerara vaayirasii koronaa obbo Asmaraa Ijaaraa akka godina Wallaggaa Bahaatti kallattii giddaa ayyaanaa irratti argaman keessatti weerarri vaayirasii koronaa namoota hedduu irratti argamu wal qabatee guyyoota muraasaaf dhorkaawwan tokko taasifamuu dubbatanii jiru. Akka biyyaattis ta'e akka naannoo keenyatti mul'ate asii akka addunyaattis yaaddeessaa ta'e sochiiwwan adda addaa taasifamaa ture. Uummataafis hubii uumuu karaa itti uummanni ofirraa ittisuu danda'u barsiisuu ogeeyyiin fayyaa qindoomina qabu kennamaa ture. Kana qofa miti yuunivarsiitii wajjin ta'uudhaanis ogeeyyiin olaanoo karaa adda addaa miidiyaadhaanis dabalamee hubiin kennamaa ture. Sadarkaa hubiin itti kennamaa ture kanaan uummanni of eeguu irratti eeggannoo gochuu irratti ammallee waan baay'eetu hafaa jechuudha. Dhaguuwwan akka adda addaa hin jiraatu akka godina keenyatti dhibeen kun torban lamaan darbine aflee adda addaa irratti mul'atee jira. Aanaa giddaa ayyaanaa haroo limmuu fi limmuu irraa daataan namoota karaa walka'aa ta'een argamu. Gara nama 70 dhiyaatu akka godinaatti dhibee kanaaf saaxilamanii jiru. Aanaalee adda addaa irraa jechuudha. Kanarraa kaanee eeggannoon labsiin hatattamaa akka hojiitti hiikamu haalii goonee jira. Wantoonni dhorkamuu qaban akka dhorkamanii tajaajila guutuu otoo hin taane tajaajiloonni dhibee kana saffisiisuu keessatti gahee qaban guyyaa 3 amma iskiriiningiin yookaan calallii raawwatutti guyyaa 3 tokkotti immoo amma 5 iddoonni fudhatee jira. Aanaa giddaa ayyaanaa haroo limmuu fi limmuu dabalatee jechuudha. Keessumaa iddoo uummanni baay'inaan irratti walitti qabamu iddoo tokkotti akka inni daanga'u guutummaan guututti otoo hin taane karaa humni namaa xiqqaatee tajaajila argachuu danda'u giddu galeessa godhachuudhaani geejjiba irratti amma baay'een isaa kan sakatta'insa buufata konkolaataatti taasifame jechuudha. Aanaa giddaa ayyaanaa buufanni konkolaataa sun guyyaa muraasaa fi guyyaa 5 fi akka inni cufamu taasifamee jira. Amma iskiriiningiin maaliif shufeerri iddoo adda addaa waan ta'eef amma iddoo adda addaa kana deemtee adda baafattutti tajaajilli sun qoonni ta'ee jira. Amma garuu tajaajilli karaa guutuu Komii jiraataan aanaa kiiramuu namoonni yeroo qabaman qofaa isaanii giddugaleessa yaalii vaayirasii koronaa seenuu maatiin isaanii hiriyoonni isaanii fi hawaasni isaan waliin tuttuqqaa qaban garuu seenu jedhaniifis akkasumas immoo dhibeen kun namoota irratti mallattoo agarsiisuu dhabuu fi mallattoo salphaa agarsiisuu wal qabatee namni vaayirasii koronaatiin hin qabamne jedhanii namoonni kaasan ilaalchisee deebii yeroo kennan akkas jedhan. Dhibee kanaan pooziitiivii ta'e bakka yaalaa gala hospitaala riifaraala naqamtee achi gashaa jirra akka godinaatti nama pooziitiivii namoota tuttuqqii qabanii mana isaanii akka turan taasifama amma. Isaan keessaa yoo namni pooziitiivii ta'u jiraatu immoo iddoo yaalaa gala ammas ilaalamee jechuudha. Amma sanaatti garuu hunda maatii hunda buqqistee iddoo turtiisaa galchuun haala maatiin jechuudha. Haalli sanaaf mijaa'uu qabaa. Lammaffaa humni sanaa akka biyyaatti jiru rakkoodha. Gara fuulduraatti iyyuu kan ta'uuf yaadame amma maalidha? Namni isoleet ta'eet mana isaa keessa akka inni jiraatutti qaamni mootummaa naannoo sana jirullee akka inni hordofu taasifamaa jechuudha. Qaamni nageenya naannoo sana jiru namni sun mana isaa keessa akka turu amma saamtuliin fuudhamee saamtuliin ta'ee pooziitiif hornageetiin jedhamee deebi'u jechuudha. Malee amma nama tuttuqaa qabu tuttuqaas jira waan ta'eef nama hunda wal guurree galeessa godinaatti yookaan iddoo mijataa ta'etti taasifamaa jira. Amma fakkeenyaaf naannoo magaalaa Naqamtee fi magaalaa Naqamtee kanneen jiran Wallaggaa Yuunivarsiitiitti karaa seeraan akka isaan turan hin taasifama. Shakkiidhuma kan qabamu jechuudha. Ammaaf garuu gajjallaatti manuma isaanii keessatti akka isaan to'ataman manichi akka inni isoleet ta'u taasifamaa jira jechuudha. Dhukkubichi hin jiru kan jedhu addunyaan WHO ol namni rasaa kennu jira sitti fakkaata. Itoophiyaa keessatti nama miidhaa jira moo hin jiru inni kun waan siyaasessitu fayyaa irratti lubbuu namaa irratti wanti siyaasa hojjetamu jira natti fakkaatu. Biyyoonni qarooman iyyuu dhukkubichi jira jedhanii itti godhanii sanarra darbee namni lubbuun isaa darbaa kumaatamaan kan lakkaa'amu miiliyonotaan kan lakkaa'amu immoo qabame akka biyyaattis lubbuun namoota hedduu du'ee jira jechuudha. Kanaaf siyaasa biraa of keessaa kan qabu miti. Ergaa dhumtanii qabuuf iyyuu uummata godina kootiif namni of eeggatee lubbuu isaa baraaruu
gargaaruudhaa fi dinagdee isaa gargaaruudhaa fi fageenya isaa eeggachuu qaba. Feesmaas kana haguuggii afaanii funyaanii kaa'achuu qaba. Jiraataa magaalaa Naqamtee obbo Gammachiis Disaasaa yeroo ammaa kana weerarri COVID-19 naannoo Naqamteetti babal'ataa akka jiru quban qabaa jedhan. Sababa kan jedhanis haala kanaan ibsanii jiru. Sababaatti taatee kanan yaadu namoonni dagachuu isaanii jechuudha. Dagannaa qofa mootuu hin ta'in hanqinoonni akka naannoo kanaatti mul'atan akka gara jalqabaa namoonni barsiisaan jiranii ogeessi fayyaa barsiisaan jiru ilaalchi xinnoo gadi bu'eera natti fakkaata jechaadha. Harka dhiqachuu namni irraanfateera jechuudha. Dhiiseyyuu akkamitti akka dhiqatamu gara jalqabaa ji'oota lamaan ni beeka amma namni waama isaa yaadata. Feesmaaskii jedhamu kanas immoo poolisii sodaa yookaan nama sodaadhuma namni godhata. Kiisii keessaa fuudheetu godhata. Isa ji'a tokko isa torban lama ijatti illee kan namatti hin tolle jechuudha. Sun immoo tokkoffaa dhibee sana effektiivlii ofirraa akka isaan ittisan hin gargaaru. Lammata immoo isuma hawaasa keessa ittiin fayyadamaa turan kana kiisii kaawwatu. Kiisii keessa egaa bilbilli jira waan adda addaa jira. Daa'imni isaanii kiisii qaqqabuu danda'e isaan illee akkaataa adda addaatiin kiisii isaanii kan fayyadamu waanta ta'eef inni yoo deebi'ee rakkoo hamaa ta'aa jira jechuudha. Kanaafiyyuu akkuma yeroo jalqabaa sana barsiifamni tajaajila tolaatiin gaggeeffamaa akkuma ture qaamni mootummaa adda addaa hojjettoonni fayyaa magaalaa keessa deemanii hubannaa uummataa uumaa akkuma turan sun yoo hin deebi'ute rakkoo hamaa keessa akka galuu dandeenyu jechaadha. Dooktar Dirribaa Gammachuu qindeessaa yaalii weerara vaayirasii koronaa hospitaala Riifaraal Yuunivarsiitii Wallaggaati. Haala tamsa'ina vaayirasii koronaa ilaalchisee yeroo ammaa kana hospitaala isaaniitti namoota yaalamaa jiraniif dandamatan ilaalchisee akkas jedhanii jiru. Irraa dabalatee namoota shantamii sagaltii yaalameera. Kanneen keessaa baay'inaan aanota kilaasterii guddaa irra jechuudha. Kan akka guddaa ayyaana Haroo Limmuu Galiilaa torban darbe keessa keessota baay'ee kan turani. Walumaa galatti namoota amma irra jiran kana keessa shantamii sagaltii jaatamii shan namoota kilaasterii sanarraa kan dhufanidha. Amma guyyoota sadan kana asitti immoo keessiin qinxaa'inni baay'ataa jiru magaalaa Naqamtee keessatti. Namni nama 75 jiraatti. Amma ammaatti dandamatanii namoota 57 kan dandamatanii kanneen keessaa namoonni tokko magaalaa Naqamteedha. Warri hafan kilaasterii guddaa irra dhameessudha. Namoota 65 keessaa namoonni 40 dandamatanii deemaniiru. Guyyaa kan ibsaa kanneen hafanii naannoo aanota naannoo magaalaa Naqamtee jiran akka guutuu akka Dooktar Dirribaa Gammachuu jedhanitti dhibee kana ittisuudhaaf hawaasni eeggannoo duraan taasisaa ture cimsee itti fufuu qaba jedhanii yaadachiisanii jiru. Erga COVID-19 Itoophiyaa keessatti argamu himame ji'oota 5 darban keessatti namootni 23,000 ol ta'an weerara vaayirasii koronaatiin qabamuu fi namootni 400 caalan immoo lubbuu isaanii dhabuu ragaan ministeera fayyaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Dhaggeeffattoota keenya raadiyoon Sagalee Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo hagayya 17 bara 2020 yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti hagayya 11 bara 2012 irraa jalqabee raadiyoo Ahaduu FM 94 qabxii 3 irratti yeroo mara galgala akka sa'a biyyattii sa'aatii 4 irratti katamsaasu ta'uu sin beeksifna. Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Biyya afaan Oromoo naayil sa'aatiif meetirbaandii irra caqasuu jirtan. Afrikaatti namni vaayirasii koronaa irratti argan miliyoon tokko ta'uu jira. Harki 50 ol Afrikaa kibbaa keessa. Dhaabii fayyaa addunyaa WHO'n ogeeyyoota fayyaa isaa Afrikaa kibbaatti erguuf kurfoo jira. Biyyi sunitti vaayirasiin marroo lammeessootiif deebi'uu danda'a jedhaniitiin soda guddaa jira. Biyyoota Afrikaa tadhibiin immoo maluuf hidhawachuu jiran. Aniitaa Paawulitti Afrikaa kibbaa Johannesburg nu erge jaalannee nutti. Afrikaa keessatti namni vaayirasii koronaan qabame inni duraa ega galmeeffamee baatii 5 booda weerarri vaayirasichaa addunyaa irratti geessisaa jiru dhibba keessaa harki 5 qofaatu ardii Afrikaa keessa jira. Jaarmiyaa fayyaa addunyaa keessatti daayirektara Afrikaa kan ta'an Dr. Matshidize Mo'itti akka jedhanitti Afrikaa keessa lafa weerarni vaayirasii koronaatti ammaati kan akka Afrikaa kibbaaf ka biroo aangawoota yaaddessee jira. The realization is dawning strongly that we will have to live with this virus for some time. There are now almost 1 million reported cases. Yeroo hanga tokkoof vaayirasii kana waliin jiraachuuf akka jirru hubannaan jiru jabeessee agarsiisa. Afrikaa keessatti namoota dhukkuba COVID-19 qabaman miliyoona 1 akka jiran gabaafameera. 21,000 caalaan lubbuu ofii sababa vaayirasii kanaan dhabaniiru. Afrikaa keessatti dhukkubi COVID-19 caalaatti kan miidhe Afrikaa kibbaati. Addunyaa irratti immoo sadarkaa 5ffaarra jirti jedhan. Jaarmiyaa fayyaa addunyaa WHO'n ministirii eegumsa fayyaa Afrikaa kibbaa waliin michooma uumuudhaan hayyoota 40 caalaa kutaa sanarraa deeggarsa sadarkaa guutuu biyyaa fi sadarkaa kutaa akka kennaniif bobbaasee jira.
garuu jedhan rakkoo dhaqqabee inni dhugaa isa barame caaluu malaa yaaddoo jedhu jira. Sababiinsaas meeshaalee qorannoo ittiin gaggeessan dhabamuu fi rakkoolee kabiroonis ni jiraa jedhu. I'm often asked whether they reflect the true picture of the epidemic or not. One of the constant and concerning challenges in many African countries is a shortage. Weerarri kun waan dhugumaan geessisuutu gabaafame moo mitii jedhee yeroo hundaan gaafadha. Biyyoota Afrikaa hedduu keessatti rakkoo dhaabbataa fi yaaddessaan jiru. Namoota vaayirasii koronaan qabamanis ta'ee kan hin qabamne adda baasanii baruuf qorannaa gaggeessuuf hanqinni meeshaalee qorannoo ni jira. Gama kaaniin immoo Afrikaa keessatti biyyoonni qorannaa gaggeessan dabalaa faca'ina vaayirasichaa hanqisaa jiran kan akka Mauritius, Rwanda, Cape Verde fi Botswana jiru. Kanaaf gargaarsa tokkummaa mootummootaan biyyoonni meeshaa qorannoo fi kanneen biroo akka guuttatan gochaa jirraa jedhan. Ministeerri eegumsa fayyaa Afrikaa Kibbaa Dr. Ziweli Makhize akka jedhanitti sochiin biyyattii keessaa torbanneen 9 cufamuun faca'inni vaayirasicha koronaa suuta akka jedhu godheera. Garuu of eeggannoo kana biyyattiin hin jajjabeessitu taanaan weerarri vaayirasii koronaa marsaan lammataa dhufuun